فليقولوا عن حجابي، لا وربي لن أبالي. فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي، إن للدين انتسابي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Duraan dursinee wanni irraa dubbachuu feenu waa'ee hijaabaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hijaaba dubartii musliimaa hundarrattuu dirqama godhe. Akkuma suuraa Ahzaab keessatti je'etti: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa aayaa hijaabaa buuse, yaa ergamaa Rabbii, warra keetii fi dubra keetii fi dubartii mu'minaa hundaan sattaradhaa jedhi je'een. Dubartiin mu'minaa tan Rabbii fi ergamaa Rabbitti amante jechuudha. Taqaalii isaanii dalaydu yoo dhugaan itti amante, ajaja isaanii fudhachuu qabda, itti amantee itti dalaguu qabda. Akkasitti malee maqaa mu'minaa hin arkattu. Takkaa ajaja isaanii kan bu'aa ilma namaa faalleessuu agartee? Yoo kan taane jette, maaliif hijaabni kan bu'aa ilma namaa faalleessuu sitti fakkaata? Dubartiin amala isaaniirraa huccuu bareedaa uffachuu feeti, makeup godhachuu feeti, waan isii bareechuu godhachuu feeti. Nutis dubartiin islaamaa akkasumatti tolfannee haala bareedaadhaan mul'achuu feena. Garuu ni beeyna yoom, akkamitti, eenyu duratti bareeduu qabna? Hijaabni kabareedina keenya ija hundarraa tiisu, hijaabni kan naamusa keenya eegu, kan kabajaa fi sharafa nuuf ida'u, kan islaamaa fi kaafirallee nu kabajsiisu, hijaabni eenyummaa keenya kan mul'isu. Garuu hijaaba akkamirraa haasawna? Shakkii malee ka cinaa qaamaa mul'isee cinaa kaan dhoysuu miti. Kan kofoo fi takkaa gurdii nama qabduu fooxaa xiqqootii miti. Kan faashina hordofuu miti. Hijaabni wanni dirqama taheef naamusa intala islaamaa eeguu fi haraam irraa isii tiisuu fi bareedina isii nama Rabbiin halaal godhe qofaaf mul'isuufi. Wanniif gaafachuu qabnu, zamana saxaabiyyaata Caa'ishaa, Khadiijaa fi Faaximaa hijaabni faashinaa wanni ja'amu ni jira? Hogguu hadiisa Aishaa radiyallahu anhaa nu gabaaste keessatti ilaallu, wayita Rabbiin dubartii musliimaa irratti hijaaba waajiba godhe, arra boru hin jenne, magaalaa deemetiin booda bitadha hin jenne, wayituma san uffata manaa qaban dhoosanii hijaaba akka Rabbiin je'ee godhatanii uffatan. Nuti isaan kana fakkeenya godhachuu qabna moo dubartii kaafiraa tan ifii jallattee nu jallisuu karoorfattee fakkeenya godhachuu qabna? ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. Yaa obboleettii islaamaa, guyyaan gama Rabbii deebinee ajaja isaa fudhannu hin geenye? Koottaa karaa Rabbii keenyaa deebinee islaamaan boonnee bakka bu'aa dubartii sahaabaa zamana kanaa haa taanu. Hanga inshaa Allah sagantaa haareetti walitti deebinu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. أن يخدعوني صحت فيهم أن دعوني سوف أبقى في حصوني، لست أرضى بالمجون. لن ينالوا من إبائي، إنني رمز